Impaayera Itoophiyaa amma biyyi Itoophiyaa jedhamtu Itoophiyummaan biyya kiyya jennee akka walootti sabaaf sablammiin biyyittii biyya kooti jennee kan irratti walii gallu biyya Itoophiyaa jedhamtu hin jirtu sammuu dhalootaa keessatti kufteeti. Diigna Malee Ijaarru Impaayera Afaan Qawween Itiyoophiyaan Nuuf Diina Kaleessas Har'as Borullee Itiyoophiyaan Nuuf Diina Takkaa Garaa Laafne Itiyoophiyaan Diina Kaleessas Har'as Borullee Itiyoophiyaan Diina Takkaa Garaa Laafne Atis kahii anis kaheera inni isa kahu isheenis martu biyya ijaarra biyyi nuuf malu Oromiyaadha biyya ijaarra biyyi nuuf tahu Oromiyaadha. Lagaaf garaan gurmoofne Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Baddaaf gammoojjiin baane Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Kaabaa kibbaan tokkoomne Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Bahaa lixaan gurmoofne Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Impaayera Afaan Qawween Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Tokkummaa jabeessine Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra. Diigna Malee Ijaarru Impaayera Afaan Qawween Itiyoophiyaan Nuuf Diina Kaleessas Har'as Borullee Itiyoophiyaan Nuuf Diina Takkaa Garaa Laafne Itiyoophiyaan Diina Kaleessas Har'as Borullee Itiyoophiyaan Diina Takkaa Garaa Laafne Atis kahii anis kaheera inni isa kahu isheenis martu biyya ijaarra biyyi nuuf malu Oromiyaadha biyya ijaarra biyyi nuuf tahu Oromiyaadha. Diigni barataa Oromoo Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Diigni qeerroo fi qarree Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Diigni hawwan maanguddoo Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Diigni abbootii gadaa Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra Diigni hayyuu fayyoota Itoophiyaan Diigna Oromiyaa Ijaarra. Ni diigamti Itoophiyaan ni ijaarra Oromiyaa ni diigamti Itoophiyaan ni ijaaramti Oromiyaa ni diigamti Itoophiyaan ni ijaarra Oromiyaa ni diigamti Itoophiyaan ni ijaaramti